Naawwii bakka jaama bakka. Wallahi qofli ishii kunillee namaa ta'a qofa dhiisaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoo harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadhaa jirtu isinii jechaa dhufne walitti deebine jirra tana kunoo. Isaa walitti deebine Itoophiyaa in Itoophiyaa teessan keessa jirra teenyumas walumaanis egaa namni biyya biraa jirtanis dhiifama. Yaaboo isiniin kun numa shaatira yaani sammuun teessan wallahi isinii qudheetiin jira. Kaniin isin shawwate jallee garuu dhiifama wallahi duraan dursee dhiifama isin gaafadha. Kalee hedduun isin aarse. Viidiyoo kalee gadhiifame irratti hedduun isin aarse. Dhiifama naa godhaa isin jechuu barbaade daawwattoonni Bultum TV TV namoonni isa irratti argamtan hundi keessanuu namoonni gara YouTube kiyyaa haaraan dhufu jirtan maqaan kiyya Muraad Aliyyiitiin jaama gara YouTubeetiin gaa ni agartan Bultum TV irraan dhuftanii galatooma baga nagaan gara viidiyoo keenyaa dhuftanii. Har'a maalii qabatee nu dhufte jechuun keessan hin oolamu. Har'aan tana nama isin tokko nama isin hattaa sagalee isaa jechuudha. Hattaa sagalee isaa yaani sagalee isaatu akkamitti wallaallaati sagalee isaan wallaalchisuudhaaf yaalii goota kan isin jettan sani bilbilee dubbisna. Mee dhiiroo yoo bilbila nu jalaa kaasanii eessa akka jiranii fi kana isinillee gurra buusuu barbaanna. Nu faana turtanillee bareedaa isinii jechuu barbaanna. Micoon eeggattu turellee egaa liinaadha. Micoon tiiktookara malee nama waan saniitii miti unoo yaamee jira bilbillee ittiin nu faana tura. ولا كلمة دبتنا أكوتي كل جرب بالبلي جرب بالبلي شيء تو أمان أرجع إيرو درا بسار والله تقول رب بالبلي جرب بالبلان كافتو هنا يا سميني سينك سجالة تنسوني سيني سيني فاتو سينجي بدأ جرتي أصلا سنجالة تاني خافتي بالبلا Osoon akkaan gartee qalbiin isiitu ni beekte jechuudha akka daawwattoonni isii eegu jiru. የደወሉላቸው ደንበኛ ስልክ አይመልስም። ስልክ አይመለስም። ስልኪን olaa kaasuu diddee jirti. Irratti isinii deebisna. Carraa keessanii nu alaa kaastu jennee du'aa godhadhaa. Kaasuu diddee jirti. Bilbila dhugaan olaa kaasuu diddee jirti. Wanni goonu jiru. Nasiiba keessan miyyoo waan ta'u jirtu hin beekne. Yoo fedhe warri yoonni kun beekadhu silkii qubaan qabu. Warra magaalaa jijjiiramteen isaa xiqqoo. Ifa magaayi. Nasiiba keessanii oggolamaa irratti dawwale takkaa bilbila oggolamaa lamaan bilbileen kabajaa gaarii. Cufadheetiin jira bilbila kiyya. Har'a wallaahi sinumaafin viidiyoo dalaga jee bakka meeqa deeme. Saniifuu amma alhamdulillahi unoo maal jedhamti bakki tun. Bakkuma takkatti deebinee bakka tanallee isin himu iddoo. Yoo abbaan ninjiin isin himee dirqama akka isin nama dhufuun godhuuf. Beekaatiin jaa beekaatiin jaa koottaa naawwii jedhamti beekaati isinitti hin qoosu jira. Namoonni gartee naannoo magaalaa jiru kanatti argamtan bakka tana koottaatii unoo tattaphatu jirti ijoolleen nuyi koottaas tattaphadha. Yoo feetanii jechuudha. Ijoolleen dhalaanis akka ijoolleeti daa'imni namni hundi akka ijoollee tattaa'u nudha. Dhugaan isin himu jira. Nan sobee ijoollee? Nan sobee? Kottaa taphadhaa hin jeen akka ijoollee tanatti. Ahoo dhiisi dhiisi. Garuu dhiifama kaameraan isin irra deebi'eet isin fuudhe wallaahi yookaan keessaan mura. Kaameraan isin irra deebi'eet isin fuudhe kutakka. Dhiifama nu godhaayi? Okay. Rakkoon qabu warri Itoophiyaa kan amma afaan waliin hin galu. Isaan yoo fedhan xiqqishoo hoggaa turre walii galla. Akkas akkasi. Nama ijoollee xiqqoo tokko nu maddii jira maashaallah. Egaa akkuma beekamu ammaan tana mawduu asaasirra waliin deebina jechuudha. Yaani maaluma jennaan gaafaan Oromooti. Ayyee mawduu asaasii khalaas amma wauma yaani waan dhufneef irra deebina. Saniifuu galatoomaadha. Viidiyoo gadhiifne irratti waan isin jettan hunda agaree ture. Hedduu na komatanii dhiifama. Dhiifama gabaan isin godha egaa asiin gaa miilla keessa nu jala kaafattee kufnee isin dhiifama isin hin gaafannu dhiifama qilleensa baraan isin hin jenna galatooma akka isin nu jaalatan takka agarree jira jechuudha. Wallaahi sagalee namallee akka isin hin wallaalin sagalee yaasmin akka isin hin irraanfatin illee naa galee maashaallah hedduu takka dasni jettan akka nu faana turtan akka gartee sagalee teenya hunda biratti koppii koppii godhatanii jirtan dhibbarraa dhibbatti ammaan adda baafadhe. Saniif hojii teenyatti deebinee jira, hojii eegallee jira jechuudha. Ammallee itti dabaluudhaan fudhannee jira. Akkasitti akka godina Harargee lixatti illee fudhannee jira. Waraabbii fi aruuza sagantaalee hunda fudhannee jira. Namoonni waraabbii aruuza wantoota garaagaraa bashannana bakka barbaade maatii isaatii waliin deemee footoo ka'uu, wantoota garaagaraa footogiraafii tokko irratti viidiyoolee fi sinamaa bakka adda addaa deemee bashannanuu barbaadan hundi keessanuu bilbila keenya kaasirra isin keenyu nu qunnama. Waan isin barbaachisu isin fayyaduuf biyya tanatti deebinanii beetanii isin fayyaduuf egaa isinuma jechuudha. Maal jeniisa? Hojii yaani hawaasaa fi hawaasummaatiif deebine isin wajjin isin bashannansiiftee waan isin hin beekne isin barsiifnee nuti hin beekne isinirraa barachuudhaaf dhufne jechuudha. Hawaasa bal'aa kana keessa hawaasi yoo hawaasa nama taqabbalu taate, Oromoon duraanuu garaan isii bal'aadha, nama akka nama taqabbaltu ni beekna. Saniifuu haasa'u isinitti dheeressu. Kanaachi viidiyoolee gara biraa deemee bakka adda addaa irra qabee isinii waraaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinitti dheeressu, nagaan nu jiraadha isiniin jenna. Bye bye. Ijoollee babbareedduu takkaa tas taa'u jira. Kaameraan isin waraaba akkam jettanii eegiseen gaafadhu. Qaxxiixuma na hayyaman jechuudha. Mee bira dhaqeetiin gaafii takka takka isinii gaafadhaati. Nu faana tura. Okay. Okay, mucoo duraan tursee ani maqaan Muraadiin jedhama, gara miidiyaatiin immoo Bultum TVdha. Saniifuu duraan dursee maqaa kee of nu barsiisi. Eenyu akka taate, eenyu eenyu? Maqaan kiyya Husniyaa Jamaal jedhama. Maqaan kee Husniyaa Jamaal. Okay, jiraattu dhalattuu eessaati? Dhalattuu asiiti. Magaalaa Jiraattuu asiiti ammas. Ee. Okay. Maashaallah, maqaa keetillee ni bareeda. Husniyaa jettee? Ee, Husniyaa. Maqaan kee takkaa maqaa namaan qabanne, maashaallah, maqaan keetillee maqaa bareedaadha. Baay'ee galatoomii keetii. Maal godhu jirtan, bakki tun maali? Bakki tun naawiidha. Asuma dhufnee. Iddoo bashannanaati? Iddoo bashannanaati. Maashaallah, anilleen Qilleensa bareedaa kana fudhachuu jira. Maashaallah, qilleensi gaa Itoophiyaadha akkuma beekamu. Amma namoonni si ilaalaa jiru bakka yeroo tan amma daasfoorota biyya alaa si daawwachaa jira taa'eeti. Saniifuu mee takka takka waan laamtaaf namoota biyya namarraa dhuftan hoggaanii fi biyya tana keessa dhuftan, bakka tana dhufanii haa bashannanii moo biyya teenya taa galanii mochumaa ta'anii mee dhaamsi dhaamtuuf tokko. Sanas dhufanii baruu qaban. Bashannanuu qaban. Bashannanuu qaban. Eeyyan, dhugaa isiiti. Namoonni gartee daasfooraan biyya biraa Biyya namaarra deemaa oolla, biyya keenyas dhufanii bashannanuu qaban, asiis dhufanii. Iddoo babbareedaa qabna waan ta'eef. Saniifuu Isin wajjin wal baruu keenyaaf ammoo baay'ee galatoomaa, hedduu gammannee jira. Rakkoon qaba, rakkoon qaba. Isin fayyad isinii wajjin akkana taasisanii qoflee taphachuuf jechaaf dhufne. Biyya biraa keessa waggaa dheeraa turre. Biyya namaatirra biyyuma ifiitii gaariidha, xiqqoo biyya ifii tana dhufanii baruun bareedaadha. Kanaafuu biyya teenya kottaa daawwadhaa. Galatoomiin, gara miidiyaa kiyyaarratti kabajaadhaan naa dhufuun keetu, asii gizeen kaameraa sirra deeffannu na diduu dhabuun keetu tokko fira carraa guddaadha, galatoomi, fadhu sin jenna. Abshira, abshira, yee atis duraan dursee egaa obboleettii teenya amma taanii dabarra isirratti nu deebisi. Maqaan keenya jettaa duraan dursee maqaaf nu barsiifta, itti aansee bakka tana akkuma isin himte sanitti nuuf himta, maakiin tokko narra jira, itti fufi. Ayyee, obboleettii kiyya, maqaan kee naa himta duraan dursee. Maqaan kiyya Urjii Abdullatiif jedhama. Urjii Maammat eenyu? Abdullatiif Aliyyi. Abdullatiif Aliyyi. Dhalattuu magaalaa Jirooti? Ee. Jiraattuu magaalaa Jirooti? Ee. Okay, maashaallah. Amantaan teetis musliima na fakkaatan isa lachuutu. Ee, musliima. Maal isin? Rakkoon qabu ni mul'adha. Zuumu godhe, if duuba deebisi, maayee wanti rakkoon qabu if duuba deebise. Akkuma isin jenne nutis duraan dursee maqaan kiyya Muraad Aliyyi jedhama, Jamaaniin jedhama. Dhalataa asuma aanaa gammachiisi. Jiraataa biyya Yemanii, achirraa dhufne, yuutuubara yuutuubii achi dalagu turre. Achirraa amma biyya deebine jechuudha. Hawaasa keenyaa wajjin hojjennaa inni as dhufne. Isin keessa dhufne akkami mee asirratti gaa duraan dursee atis nu beekuu baattullee asiin barii. Galatoomii, asirratti mee maal laamtaa bakka tana namni dhufee, bakka tana fakkeenya namaa godhi, namni as dhufee akka bashannanu, akka keessan kanatti akka qilleensa bareedaa kana fudhataniif. Qilleensa bareedaa qabdi. Naawiidha bakki kuni, akka dhuftanitti bashantan. Jettaan. Isin gaafanna kabajaadha. Galatooma, alfaadhaadha. Nutis dhufnee jirra. Galatooma, baga nagaan. Garuu immoo yoo gonnu baasuu nuti dubaata. Indin. Sani takkaa dhufe geela isaaniiti. Yoo hin fedhu illee kaameraa fudhadheetiin jala fiigee isinii waraaba. Hin diddumi? Micoo bareedduu takka wallaahi dhugatti. Kottu, dhugaan baana kaarrus qabdi ammas ammaan isinii hima. Ijattiin deebisinaayi. Isa kottu taa'i. Okay. Okay, saniifuu ati illee galatoomi, gara miidiyaa keenyatti dhuftee kabajaan akka nu sin jenna. Galatoomi, dhuftee nu bira dhufuu waan keetiif. Okay, keessummaa ta'e jaayoo takka dhufe ammas keessummaa addaa qabna. Keessummaa teenya tanas mee egaa maqaa isiitiif waa wanti isinii gaggaafanna. Yoo isinii taatee jiraatte komantii jala barreessa. Yeroo birallee akka dhufnee isiniif hinnu. Duraan dursee salaamtaa inni maqaan kan barsiifta. Bultum TV jette ammas yaa dhufte. Akkam, nagaa keessanii, fayyaadha? Assalaamu alaikum, dura salaamtaa ta'eetuma maqaa kee barsiifta. Achi booda irraa bakka tana nama as dhufuuf maal dhaamta, waan akkas akkasii, bakki tun bashannanaa Itoophiyaan bareeddudha, daasforaas daawwachaa jira. Akka saniif. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maayikii qabadhu. Ayyee. Naani Amaanin jaama. Naani Amaan. Dhalattu magaalaa Cirooti? Dhalattu magaalaa Cirooti osoo hin ta'in asuma jiraadha ammaaf magaalaa Cirooti. Jiraattu magaalaa Cirooti? Jiraattu magaalaa Cirooti. Okey, rakkoon qabu amma dhalattu Oromiyaati. Sunuu ni ga'a. Ayyee? Kanaafuu namni hundi magaalaa Ciroo dhuftanii akka bashannantan. Akka bashannantan. Magaalaa godinaati? Magaalaa teenya gudditti godina iddoo bashannanaa bakka adda addaati qabna. Akka Harargee Naawwii lixatti ni bakka qabdan. jaama bakka. Wallahi qofli si kunillee namaa ta'a qofaltu dhiisaadha. Ati inumaa sila miidiyaa si bananiiti irruma siqaanii qofaltu saniitu kursi irra siqaanii kaameraa si deebisan. Kanaafuu magaalaa Ciroo kottaadha bashannanaan isin hin jaa. Jettaan galatoom ulfaadhu kabajaan akkana iddoo tokko akkana dhuftee nutis kaameraa gosa deeffannu nu diduu dhabuun kankee iddoo tokko galatoom isin jenna ulfaadhu. Wallahi mucoo miskiina takka nama qofaltii kaameraa takkaan agarree jechinis jalaa badu jira. Niin beekamma. La maaliif beektaa niin beekamma hoggaa nuti hin jirre akka isin itti haasoftu amma isin irra isii taasa. Mun olaal numaan beeka baran namni haalaan kaameraa duuba taasa'u kaameraa dura dhufnaan wayii dura xiqqoo tataa rakkoon qabu nama akkasii kana 50 yoo xiqqaate nama 100 takkaa ol barsiifne. Hin sodaatini jabaadhu yeroo tana gaa namni maal taate nama sodaata jiru wayi anoo silaa akkam ta'e jettee dubartii akka ta'e teessee daawwachuu jirtu jira. Biyya Arabarraa biyyoota adda addaarraa. Saniifuu kaameraa sodaatin kana sodaatus egaa. Okay, dhiifama anis maqaan kiyya rakkoon qabu garuu dhiifama. Yoon gartee isin jechaan keessa mufachiisee jiraadhe. Okay, saniif galatooma ulfaadha. Thank you isin jenna. Inshallah waliin jirra yeroo baay'ees. Suuraa waan adda addaa ka'uu gaafa barbaadan nu qunnamuu dandeessan. Suuraa babbareechiniiti. Kuleettaa isin goona aga bareedan kana daran ammallee itti isinii daballa. Daawwattoota hordoftoota keenya interview keenya hammaan tanaa agartan ijoollee bareedu akka agarraa numaan kaameraa irratti deeffadhee dhiifama nu godhaadha. Namoonni deddeebiseera qaba ija. Ijoolleen teenya laal biyya keessa jirtu ijoollee babbareedu tanaa jira. Daasfooraan biyya alaa keessatti hin fuudha jee faaxeen taane hin fuudhiniiti kottu ijoollee babbareedu tanaa jiraati. Waan takka sittiin guddifnu baay'ee tas. Gatuma bareedu tanaan si gurgurra. Si gurgurra jechuudha akka Arabatti amma Arabni biyya Arabatti dhalaan ni gurguramti. Hoggaa Arabni gaafa dhalaa dhale dhukaasa dhaa gammachuu ol deebisee samitti. Ammoo gaafa dhiira dhale na alata galfachaa abbaa. Sanii miti jechuun nuti akka Oromootti illee dubartii babbareeddu qabna. Kottaa isiniif kanneen asiin jenna. Isinitti goosu ture. Saniifuu daawwattoota hordoftoota keenya abbaa sagaa dhuma sagantaa keenyatti obsaa fi gammachuu waan nu faana turtaniif galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa isiniin jenna hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti. Nagaan nu jiraadhaa.